Akkam nagaa jirtu qeerroo fi qarreenii hundi ilmaan ayyaa kaabaa fi kibbaanii kan bahaa fi dhihaa jaarsaa fi jaartiin hedduun sin jaaladhaan ilmi keessanii fayyaanaaf qabaadhaa alaa fi keessaanii umriinaaf dheeradhaa bakkuma jirtanii boonni biyyaaf lolee kufeeti kuffisa kan qabuutiin lolee daangaasaa cufsiisa lola guyyaa kaleessaatu warri aarsaa taatanii ulfaadhaa galatoomaa gumaa gootaa baaftanii gootonni kaleessa warri biyyaaf dhabne amaanaa nutti kennan diin akka qeennaqne jettanii warri kaatan lolatti seentanii ulfaadhaa galatoomaa galmee seenaarra jirtanii ergamtoota diinaa kan walloo dhufanii qe'ee barbadeessuuf qe'eetti seenanii qaqqaaliiwwan sabaa abbaan dalgoo sunii kan diinaaf gad hin jenne tokkichi isaanii macheessanii dha'uun baasan qe'eessanii lubbuus itti dhaban kaanis madoodhaanii galatooma ulfaadhaa hundumti keessanii kanneen wareegamtan jannata haa ta'u qubsimni keessanii yoo aangoo qabaatanis ummataaf jiraatuun fakkeenya siniif haa ta'u bulchaan mataa horaa diina ciree fixe ummata isaa irraa kan kaleessaa kunoo tokkichi warra cirratti abduu quufaa sunii loleeti lolchiise lola kaleessanii ergamtoota diinaa torba lafaan ga'e achitti hafuusanii gumaa keessanii baafna abshiraa jaallanii siichi adda baafna midhaaniif galabaa lafeedhaan ijaarra oromiyaa walabaa waliin jedhee ka'e gootonni walloodha itti muddaa oole karaa magaalaa fi kaanis baadiyyaanii walitti deemaa oolan fuula ifaadhaanii kanneen wareegaman jannata haa ta'u qubsumni isaanii maatiidhaan salaama tokkicha dhabanii biyyaaf wareegaman ni jiran seenaanii haadholiin nuuf obsaa hin dhumne jiranii baraan yaaddatamu ni jiran seenaanii baraan yaaddatamu ni jiran seenaanii galatooma ulfaadhaa jaala jersoo wallootiin